Adam waaqayyoof masakam moo masakam? Masakam. Nuh waaqayyoof masakam moo masakam? Lut waaqayyoof masakam moo masakam? Isaaq, Abraham, Salamoon, David, Eenyu, Yesuus hundi isaanii waaqayyoo tokkichaaf masakaman moo hin masakaman? Hin masakaman. Luuti. Allake islaama jechuun hanqasuma. Islaama jechuun waaqayyoo masakamu jechuudha hanqasuma. Eenyu ni reeshiti waaqayyoon sun nullee masakamnaafi. Waaqayyoo tokkicha, waaqayyoo Abraham, waaqayyoo Isaaq, waaqayyoo eenyu, waaqayyoo gartee ka Israa'el kan jedhamu waaqayyoo tokkicha san, waaqayyoo tokkicha abbaa jedhamu san, abbaa jechuun uumaa waa hundaa jechuudha. Tokkichi sun eenyu ni reedni Islaama jechuun si galtee, duroota Islaama jechuun si galtee, Islaama jechuun si galtee, tokko miti sin bira sadii. Sila akkas taate wayyaa miti. Tokko nullee kan Islaama jechuun si galtee, Islaama jechuun si galtee. Islaama jechuun si galtee? Islaama jechuun masaatti amanuun beeku garuu Islaama jechuudha. Islaama jechuun hiikoon si galtee hin jedha. Ati waa barachuufis hin deemtu, waan barsiisuufis hin deemtu. Akkanuma goggoydu fira waraqaa katabatee deemuuf bakka gaafadheetum dhugaa taatu dhara taatus. Takka waan asi hin jiru fudhachuu takka waan ati naan jechu fudhachuu. Sooretti dhaggeeffadhu. Waan jedhe Islaama jechuun dhaggeeffadhu. Asiin dura siimee hin jira. Islaama jechuun irraan si deebe. Jechi Islaama jedhamu afaan Oromootii miti. Soorettiin afaan Amaaraati moo afaan Arabaati moo afaan Oromooti? Afaan Oromooti. Goobas afaan Oromooti. Islaamni afaan Amaaraati moo Arabaati moo Ingiliffa moo afaan Arabaati? Afaan Arabaati. Afaan Oromoo min maalatu no? Afaan Oromootti yoo hiikan. Hin beeku hiikkaas garuu Islaama jechuun akka afaan Arabaati hin beeku. Oke, siifin mayyee qalama ni qabda irraan deebiin sigaa qalama qabadhu katabadhu amma irra deebiin sigaa fara daqiiqaa takka booda akkaati siin qorachuu deema siin qormaatu qalama fudhadhu qalama arra booda uuma islaama jedhamuun gaafatin haguu namni takka namatti hime mana barumsaa jettee caa jaanii guyyuu salmarra siin deema si garsiisan ol kaatee bilaakboordii irra barreessa ulii qabatte kuni jaama jette ulii naman gaafatu baasetti hin ta'u. Islam jechuun amma si barsiisuu deeman. Yes. Which one? The third one. Jesus gave me to when he came back from the lager. I think I put in there, yeah. Open the drawer. Yeah. Check it in there. Yep. Kalama fidatte sooretti. Mama, I could check mommy. Ayye. Kalama fidadhu. Hey guys. Ya Rabbi, taaptaa godha jiran. Abdulakiin jirtu? Kuno, lukkuun taraa sadii siyyite gante atis Yesuusin. Aseet, Hamdi, lukkichi taraa sadii ijee bakka. Sadii guute. Itti deebise ammaas kuno. Muhammad illee gante kun. Hai, khoni pe Yahudaadhaa oli. خلاص إسين مچافة جنو ديمتي أستاذة مچافة جنتي يسوع في محمد ديمو ديمتي خلاص بقول أما تخنو ديم جنو ديمتي مچافة بقول أيه بقرآن لو كافر يرينو أرب سنيس أما سكنا تديبه لوكيتش كنا دقيقة لوكيتش مالتو مالي تجنتوتي شنن صلاة لوكتنا ما نيسوس صلاة والله سبيرت تسيخاسو جرو قربان أوكي أيه كلام في دته Islam jadi kata badu me Islam jadi kata badu. Aku bakka fete uli umri te. Bute salan nebo shanan salatan ro jira kono akana. Soreti. Ustaza tundubin dubbi biraj. Alarmi rakhaisemo lukku masih berjira soreti. Reporti goro jira lukku fe. Mari sila. Lucu sih. Lucu yang TikTok mana tesi ojet ya account oleh kapten ani amma jer abo enyo kan gosu jira namnu kono isa kanan saya ani abo ishi mana ya lalu lucu jirtani oke kata badu Islam jette kata batte Islam jechuun ishi afaan Arabati
qubee oriijinaaliin nabiyyiin afaan jecha qubee afaan qubuma achiraa oli dhuftee jecha afaan arabaati. Ishi. Maqaa araba. Okay. Afaan oromootti islaama jennee yoo hiiknu afaan amaaraatii miti ingiliffaa miti. Okay. Okay. Afaan oromoo tokkoffaa waaqayyoof masakamuu. Okay. Quraana irraa nu deebisaa aadaa kaawwataa. La ilaha illallah Muhammad. Aboo amma waan kari sooretti yoon si gaafadhe wangeela irraa na deebista? Jechuun akka aadaa sooretti wangeela jirti. Wangeela irraa kaayetiin si dikshineeriidha wanta kana maa himu islaama ta'a. Muhammad jechuunis quraan irra taa'ee Muhammad jechuun akkana jechuu miti. Muhammad jechuun dikshineerii irra afaan hiikoo achitti godhatta malee akkuma Amaanu'eel jechuun wangeela keessa kaayanii waraabbii waaqayyoon achi keessa kaaya Amaanu'eel jechuun jeena siif hin himu quraanni. Gartee namni afaan san beeku hin dhaggeeffadhu. San siin hin jenne nama fakkeessa himu jira. Amma katabadhu meenarraa. Katabadhu. Islaama jechuun tokkoffaa maaliin siin jee? Tokkoffaa waaqayyoo masakamuu. Waaqayyoo masakamuu miti waaqayyoof. Waaqayyoof masakamuu ishii lammaffaan. Lammaffaan fadha ofii dhiisanii fadha waaqayyoo raawwachuu. Ishii. Waaqayyoof bitamuu. Ishii. Hanqanummaa nu sige kan tirfe hedduu biraanchi adda kana akkuma gartee yoo dacha gartee Lord gooftaa jechuu yoo laalte dictionary keessa dacha gartee 18 siif daa'u. Gooftaan waan gooftaa waan si dhaggeeffadhu. Okay waan si gaafadhu raajoonni xixiqqoonis gurguddoonis hundi isaanii waaqayyoof masakaman. Masakaman. Kanaaf islaama hundi isaaniitu allaqe akka wangeela keetiitti fidadhoo feetitti akka kiristaana ta'an. Islaama jechuun akkasuma. Ustaaz suuraa lammaffaa suuraa Baqaraadhaa ayata 130 irratti illee aslim jee. Qaala aslamtu lirabbil aalamiin yaa Ibraahim. Jechuun san warra ragaa niti miti jechuun kana niti meema kana deemtee dishineerii ilaaluu qabdi. Islaama jechuun guugilii seenuu qabdi waan ifi sarjii goota karofte. Ustaaz Asumaan. Amantii hin qabdaaree nutu amantii qaba malee hin qabdu. Maali reetti ammas nuti Yesuus jiraasa? Ilmoo ree? Hoolota faafida. Eenyu bira isaa ustaaza? Abbuma bira isii biraa bara ustaaz. Saati mana re'eetiisisa moo lukkuutiisisa eenyu? Sooretti? Bakka fiishkaa ustaazam diiti ustaaz. Har'a ustaaza diide. Fayyisaa irra turee nuttee? Jirta abbo? Ustaaz nullee warri islaamaa tasumaa karaa sirriirraan galan jiru. Isinillee warri kiristaanaa karaa sirriirraan isintu jee malee wangeelli kan kee islaamummaa dubbatee islaamni gale keenya quraanni kiristaanas dubbateetiin galtu sin jedhe qallattiidhaan. Ati wangeelli kee islaamni jannatan galu kan jedhu hin jiru. Quraanni kee hin jedhe kiristaanota. Namni Yesuusitti hin amanne gonkumaa jireenya bara baraa hin argatu. Eenyu warri Yesuus maal jechuun warri Yesuus warra amantii kamiiti? Nu dubba islaama jedhe. Atu akka wangeelaatti kiristaanni okay akka wangeelaatti akka kiristaanni jannatan seenne siiqannu? Siiqannu? Wangeela keessatti. Akka wangeela keetiitti akka kiristaanonni garte raajoonni garte akka jannatan seenne siiqannu? Raajii nama biyya lafaarra jiru masaalatti hundinuu iyyuu tufaafaa. Kamaatu as keessa jedhe inni illee yoo barbaachisaa taate warra raajii sobduu. La ilaha illallah. Warri san okay si gaafadha. Raajii sadii naayime raajii masadii qofa qofa raajii sadii naayime eenyu fa beekta qofa sirraan kasabadha. Eenyu fa raajii tokko raajii masarat iyyuu ammaasoo iyyuu geetaawun himiru. Geetaawun jarri sadeen kun raajii dhugaati moo raajii sobdu? Ragaan siraa barbaada. Nu raajii dhugaati jennee fudhannaa garuu. Nu fudhannaa miti ani kafeeteen fudhatin ani raajii sobduu jedheetiin beeka ati raajii dhugaati jetteen an ragaan si kannaati ragaan akka nu dandeessa. An raajii dhugaati jedheen fudhadha. Maaliin fudhatte ragaan akka nu dandeessa? An fakkeenyaaf tokko hattuun ani waan naa gaariidha jedhee fudhata hattuun waa hattuun tokko ejjuun ejji naa gaarii jedhee haa qunnamti salaatiin godhe amin jooyin jaa rahaan godhaa waa takka hin barbaadu adha manaa jedha sirriidha. Sirrii miti mi? Ani wanti itti amanu gaarummaa waan harka isaa raajii sobduu fi raajii sobduu fi raajii